ega video darbe kesati crypto hamster combati harawa dufe je chuda crypto kun isa harawa dufe da crypto harawa kana akata tinarga chuda ndesa akal male account isani okan booti isani itfayeram tani telegram rat je chuda akata tin coin it walet sasabatan akata tin banatan akata tin waleti kesani walqunam siftan waleti kesan kan akka isini fijjir war badan akata tin walqunam siftani fi akata tin coin asrat walet sasabatan hamma tokko isini tagar sise ture haramo hamster combati kana rat karale sadi kan coin bae tin sasabachu daf sin qarqaran karale sadi isini tagar sise kana duras isini tagar sise jira garu badinan namod ni bae no fingal lewrun ye tanjir tani so hamster combati kun hanga list tawte chura ge fotokan ko yokane mo hanga gad lakke famutti coin walet sasabachu kesan dirqama list ga fata yetti coin asrat walet sasabatan kana gara accounti kesan gara binance ti accounti won bae tu jira gara binance ti tawu danda kara barbadde ti accounti waliti barbadde ti jijjire chudan erga simo gara qan sheti jijjirtani le ti fayeda muri ande sa wante ef karale sadi hamster combati kanarati itin coini bae itti wol sa sabatan sira ta garsisa kesatu guya guya dan coini million shan isinif kenna so akko masra tar garta million shan asra tin argitan je de yada coini million shan ikun qopida guya guya dan ikad isinif galakisu fakenya coini million shan umura saati kud afuri fi daika ko otorba fi sekenda furtami to ko kasna no santa fi so daika kun oso hinna dumati yokan mu buyan to ko so dumatin koini kum milena shan argachu ni nande san kara tin argatan sele ta gasisa ega gababinu mat hamster combati kanala ti karale tin koini ba inan e wurti sasabachu dande san e sele ta gasisa guya guya dane mo koini milena shan akata tin argachu dande san video kana kesa ti sele ta gasisa woron video kana yero jal qabati dawocha artan kana dura video hojje de jira video san dursati dawada da sabab nisas wontone to goto ku balinan acherato hojje tamani jira video sadarati wontota akata county ti walba banatan akata tin invite na mota fitin gota linki hamster combati kana hamster combati kana nama link invite ro gotleti koini bae argata wanta fa kana amalle akarmalle hamster combati kana waliti kesani wolqunam siso akata tindande sagara koini kana yero list teti qarshi kana gara waliti kesani tigalfajo ndirqama waliti kesani ra mo gara qarshi tijirdani itifayeda mu da kan barbaachi suyet yechuda so durandu sitani video sanda wadada video sanmo link isa description jele sinifkaya achira da wadda ega da gefata kanko namoni bae crypto wan addada tifayeda mu dan invest go chu dan crypto wala dadarati millionaire tajiru so isnis guya rara kaftani crypto currency won bae to jira crypto won harawan ufa jiranis jirani kana kanot coin bae ke san nibektani tap swapi nibektani bae ke san so isan kunni list tani jirani hamster combati lille isa harawada crypto harawa dufira crypto kanarati lille mo coin wali sasaba chu dan erga si mo dage foto kan ko yero in list thet yokane mo yero din be kamti argate coinin crypto hamster combati tak hangaba katai qarshi mi datta ka gurgurabu erga listi taye boda daga bikamti erga taye boda koini asirati wolisa sabatan kana mi gurgurattani erga si mo gara binance ti tawuran da gara waliti asirati filatawiti exchange gochu da yokan mo jijjira chudan erga si mo gara qarshi ke sani ti jijjira tani ti fayyadamu ndesa so kana fi yu namo ni gaen crypto wan addada ti fayyadamu dan invest ratu gochu dan akar walle bilisan le crypto wan ufa jidan jirani bil afakenya fi kun bilisa kan taye da so koini irasa sabachudan crypto wan harawa kanara koini irasa sabachudan erga simo list yero tayti koini san gara waliti wan addadati kanaka binance kara addadati jijjira chudan waliti wan addadati jijjira chudan erga simo gara accounti kesan gara banki titli jijjira chun ni yande sawan tef so video kana kesati hamster combati kana kesati koini kara ti walisa sabatan karale sadi sin tagar si samurte so akarmalle dabarata nemo guya guya dan koini million shen akata tinagachu dandesan sirita garsisa anime da channel kan ko sofa marabra assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh asha marka fune kan dirtan dage fatoni youtube channel sofa marab harasa ko barata me video harawan walti debine jira video kana kesati ro darbe hamster combati crypto kun harawada akata tin banachu dandesan fi akarmalle walti da wulku namsi sokata tin dandesan ko li akata tin sasawachu dandesan hamma takko sirita garsisa jira haram mu kan sirita garsisu karale sadi hamster combati kanarati koi ti wori sasabatan tokoto ko ni silita gasisa obbono wori yero jal kabati gari youtube channel di karatu tan youtube channel ko youtube channel di barro satu antai subscribe gora video kala mo like share go chu dana yoti ke sinda kabara tai gara barro tichati ega kharale hamster combati karati koi ni wori sasabatan sadi
sanita tagasisa tokofa rati ikisien jika jitun argamti yero boti kana kesi sentan hala kana akoma sarata argatan koini million shani ol asarata walisa sabade jira akata ti walisa sabade tokoto sanita tagasisa tokofa rati ikisien jika jitun argamti ikisien jika jitun kararati baka kararati sarkili kana kesi ati tap tap gochu dara akoma sarata argatan koini walisa sabata levili sale gudifachu nende sani fakinya levili kako sagale rata argama kesi an tokota uranda lama ta uranda sadita uranda kanwali afur shanja torba sade sagal kuran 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 ufi kesan gudi fatah wan ter akarat yang gudi fatah ni isinet tegar sisa so asrat tab tab gochuran aku masrat tergartan koin kesan dawala ni dia makaran toko fal karan itin ergatan tab tab gochuran ni je cur asrat tab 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 ini gudani koin kesan akarat aku masrat tergartan dawala dia mah je cur asagari naf dawala jira aku masrat tergartan isinet sedih afrishan itu udan dah koni akarat itin isinet koin kesan itu gudi fatah ni je cur so koin kesan gudi suhud afmu wan tuh tabai gochuk abani asrat tab tab gochuran karan koin walis sasabatan kesan toko ikisien jika jero kesi tab tab gochuran. Lama fa rata mukan sel tegar sisu guia kesi koini milione shan niargatu. Koini milione shan ini karena alto kot argatu af akami targatu kajero isel tegar sisu. Koini milione shan guia guiaran. Fakihnya fada jun tokora jun toko fimo koini milione shan mik abam. Koini milione shan karena itu argatu yo kan bekerja argatu abudan desa. So akata itu argatu nama sel tegar sisu. Jala karena rata exchange mind friendlies earn in the airdrop kajiri ni argama main kajiri tu kanara tikili gota main kajiri tu kanara kesi ni sienta ni ergas kesi sienta ni moda argi fatukan ko aku masalah targatan koinin kumashan asarati ni argama ergas ibu isan kunni manatu gafitin sanduk ni kunni sadin halakanan ta as kesi ti jechur argi fatukan ko wanto ta galamid as kesi ti wanto ta galamid a wanto ni kunni as kesi sadin isan kesi ti yu manatu gafika ufrak awan sanduk ka kanne kesi ti yu garan koinin milion shan ni argata jechur so akata ti ni argama mafakenya af kanara sini tagal sisu guya guya ra wanto ni kunni ad haro haro ti jijira ma dia tu kanara fakihnya kanara milion shan itu koin milion shan itu nergatan baru kan berata aja cura so kanara iskan sini tegar sisu kan jun toko dia cura jun toko rati ega hal kanan kata itu koin milion shan wajib sasaran cura di sana sini tegar sisu PR team kajur nergama iskan sini sentan PR team kajur kesi erga sentan ibu da akan kesi agar ufuran aku masalah tergatan jalan kabarati kan arga wajib cura bis div team kajur nergatu bis div team kajur ukur aku masalah tergatan no kira mana tu kunci firaq apa no kita itu himpunan ni asalnya tikil kira kau tu orang tu kau juga cuma desa. Isi cara baru dah semua marketingi leveli lama gesa sih ni kira marketingi leveli lama marketingi ni berbeza. Fakihnya marketingi asalnya tergama leveli sah dua ada so marketingi kena leveli lama guru udah kau ni kuma toko nuga fatah yukan wang kira wang kira itu kuma toko kau ni kuma toko nurah hair esai itu wang kau ni kau nurah koin ni kuma toko baru isar so isar marketingi kaya tu kalau nak klik go curan ergasi mo go ahead kaya kaya tu kalau nak klik go tani ergasi mo koin ni kuma toko halak kanan kafal lejer raja cur ergasi mo halak kanan leveli toko game lejer raja cur amma mo asarat kanu kafat leveli lama wanteh so asarat amal le era debit am marketingi nak klik go tani ergasi mo go ahead yerna koin ni kuma toko fit iba toko sadinu rahir saya cura go ahead ya tani erga simo leveli lama gesi tani ya cura fakirnya fakoy masalah tergata leveli lama ragi ni jira leveli lama farat tergama marketing ya cura erga simo bis div timun kun on move thay jira ya cura koy masalah tergata dua tu lok ture am on thay jira so jadi kabar bis div timun kabar kili go cura erga simo koy ni iba shan ni kafar lagi cura kan kalau koy ni wanita sama ni kesa dua ratus tani koy ni wan kesa wanita sama cura lugu divatani erga si mo halakan aja cura go ahead kaya tu kanara kili go na aja cura go ahead kaya tu kanara tikili go rogatan halakan isa jalan kabar argan ni jira cura isa jalan kabar sandu ko jalan kabar tikan galu argan ni jira cura isa kanara so ama fakinya asir rani bana ergasimo exchange case ergasimo aku masyarakat gaya tan main case sienter ni main case zero sienter hal akan sanduk atau kupfa case ti hal akan asarat ti sini jira itu kau ni karena garu jere jalan kau ni aku urut isi tak garis isi eksamin exchange case ti boleh sahabat dada yuru kerap dah dati boleh sahabat ni boleh sahabat dada video jalan kau sudah dapat dada balik nanya cura amma mo sanduk alam kupfa case ti kanggal univer bana ni cura amma mo sanduk alam kupfa case ti kanggal warga cura afi cura lagi fatukan kau aku masyarakat gaya tan market is PR team legal special sekaya itu argama special sekaya itu kena kesan isi entani. Ergasi mo my card sekaya itu kena kesan yang abdul new card sekaya itu kena kesan isi entan.
new card iske zero sentan akwa masarata argata wanto tabbaye to sinidufa isan kanen kesa gara dumara tiro duftan app center listening kajedu nargam app center listening kajedu kana koini kuma kudashan kafaltanye chuda koini kuma kudashan jalqaba wani sasabachu qabdan koini kuma kudashan kana irga wani sasabatan iboda akata ti wani sasabatan tap tap gochuda ne silita gasejira irga simo sara duftani click gotan irga simo akwa masarata argatan telegram mas adaption kajedu nidufa koini kuma kudashan kana ni kafaltani irga simo sanduq alam mafake setti kangalu ni argatani yechuda irga simo go ahead etan go ahead yeretan sanduq alam mafake setti likangalu argane jira yechuda kanjun kuda tokofti kana million koini million shanta argachuda fa koma sarata argatan inguris sirida yechuda so sanduq alam mafake setti kangalu argane jira yechuda mafake yaf maini ke sero sentan sanduq alam mafake setti kangalu argane jira yechuda sadafa fi isa duma rage ni jira inni duma kun dage fotokan ko yo kangunu tai million shan million koini million shan nergan koini asrat argamo ko masrat argatan sirti tiyefalo dai ladada koini million shan fi kuma dibato ko biyata wisadi fi kuda sadi kuda turba ajicha ganara kaira asrat argama amma fakenya fi isa kana woka ta daba dai yuda koini million shan woka ta daba dai koini ki kana gamma to lissa sabade kan million shan wan argaduf million shan asiman qaba million shan ni cala yuda so million kudan tawu ka bayi yuda so million kudan yuro ta yetti isin ta garsi sanduq ala magune jira sanduq sadafa rira sanduq sadafa kana sargachudaf special si kaje du ke sani sentani isa harra yuda argachudaf erga si mo new card is kaje du ke sani sentani new card is ke erga sentani bo bodammo akala ke sero gasi tanyi chu akala ke sa new card is fakayaf my card is ke se tergatan already my card ke se tergatani yorga chu da mo new card is ke jedu ke se ni sentani erga si mo akala ke sa gero gasi tanti ko si hamster academy ke jedu yaratti web 3 academy launch ke jedu nargam isa kala ratti koini kuma ko atoko ni kafaltan kuda toko keda kuda toko ke yechu kuma ko atoko yechu da koini kuma kuda toko ni kafaltani erga si mo isa sadafa kana on go atani sanduqa sadafa erga si mo koini million shan ni argan tadi yechu da kan guya kana guya guya dan million shan shan koini welisa sabatan so asarati click gotani web 3 academy launch ke yetu kana da click gotani erga si mo jalqabarati join gotan join kana web 3 qabati join gotan jalqabarati join ke yetu kana ke sani sentani gara channel isani ti sinfrata channel isani subscribe gotani erga si mo beri le all gotani channel isani kai youtube yechu da gara youtube ti sinfrata erga si mo gara na wadde bitani erga simmo asrat mal gotani go head kayitu kana kili gotani duba terga de tani boda go head kayitu kana kili gotani koini kuma kuda to ko firare so ko masrat argatan million shan argachu daf asrat take the prize kiyitu kayitu kana kili gotani take size kayitu kana yero kole gotan million shan qaba tur duba te sirta si jira amma million kuda nafta ayi chuda so take the prize kayitu kana kili gotani erga simmo million shan koini million shan guya kana ke sati ragatani akase erga simo level up kayiru level inne sinu gudata erga si kilos kayitu kana rakil gudani akwa masara targatana ma exchange ke sani sina exchange ke sayro sinu akwa masara targatana duati million shanture amma million ko ani fi kuma dibato ko shanta bila mafi dibashani fi afurtama afurtama afurje chajira ayu dala kajira so hala kanan erga chuni wandisan karan itin guya ke sati kan guya haraka million shan arga de jira yuchu kan guya lama falle hala kanan yero ani guyan ko sati ko dumate ti kan guya lama fa itti fu fa yuchu so sanduq kan ne sadin wa ko misra targartan asarati bute jira yuchu so sanduq kan ne ke sa hala kanan kan itti ole ka guya harra yuchu da koinin itti ole cardiwon itti ole cardiwon kunni sadin kan mi koini million shan isin bar asu da yuchu da hala kanan cardiwon kan le akasira tagarsi kanan argachu didan de sani yuchu da million shan koini million shan akata targatan akata kanade sadafa sadafa ni mo koini ba inna argachu daf dage fotokon ko jalqabarati koini kesan asara tap tap go chudan onnu gudiftan fake ya asara tap tap go rugota koini kesan lu gudiftan ni risa sabatan jalqaba legin kan amma fake ya kan ko koini million ko wanta kudan kudan ni ma ta ejira koini alto ko tabu go koini kudan argada chudan kan doti sagal tudan mo kudan ta ejira sabab misas koini million shan alto ko wan argadif isa kana amas gudifachu barbadan yero ba e main case sentani erga simu asarati kan argaman fake ya fanto kan se kan ukana kuma kuda tokko yo kan bitu tai saati tokko ke satti koini ibba sagali fenta ba nerga dai chuda so hala kanan isan kan bitu dan malgo tan je chuda asarati
profit per hour kana nu guddifatan fakkeenya profit per hour kun asirra takko masirratti argatan 14,482 keeda kana jechuun keen 11 bakka buutu wanteef profit per hour saati tokko keessatti kooni 14,482 argadha jechuudha sababni isaas asirratti ol guddisa wanteefan profit per hour keessa nu guddifatan asirratti ilaaltanii fakkeenyaaf awama asirratti kan argamu profit per hour kun 14,482 isa kana gara 15 ni guddisee meesin ta garsiisu 15 fakkeenyaaf profit per hour kiyya guddifachuudhaaf kanneen keessani fanadha fakkeenyaaf kafaltii ni kafala fakkeenyaaf kanneen keessa marketing trading kana 29,000 yoo kan kafala ta'e al tokko profit per hour kiyya 15 ta'a jechuudha profit per hour saati tokko keessatti 15 yoo kan argadhu ta'e guyyaa tokko keessatti saati 24 keessatti meeqa argadha jechuudha 24 baayisu 15 ta'a jechuudha so baayee argadha jechuudha isa kafalee caala argadha waan ta'eef investi godhaa jira jechuudha baayisaa jira jechuudha so kanaaf iyyuu isa kana bita jechuudha isa kana inni bitee asirra kilii godhaa ergasii immoo kooyinii 29,950 kafala ergasii immoo saati keessatti profaayitingii 38,590 ta'a jechuudha so hala kana asirratti bitachuudhaan jechuudha dhaggeeffatoon koo profit per hour keessan guddifachuu dandeessan fakkeenyaaf isa kanallee isa jalqabaa fintokis kana irratti kilii yeroo gootan fakkeenyaaf go-ahead jedha ergasii profit per hour kiyya 14,882 ture akkuma asirratti argatan ammoo profit per hour kiyya meeqa ta'e jechuudha 15,840 ta'e jira jechuudha naaf dabalee jira jechuudha egaa hala kanaan kooyinii kan kooti kasirra qabu kanarraa hir'isuudhaan bituudhaan profit per hour kiyya dabaluun maaliif na gargaara tokkoffaa inni asirratti deemu kun tokko lama jedhee kan laakan kun amma fakkeenyaaf kan koo sadiin afur afuriin dabalaa deema so isa kana akka dafee keessan amma fakkeenyaaf tokkoon ta'uu danda'a lamaaf ta'uu lamaan dabala ta'uu danda'a inni kun dafee akka laakkoof isin qarqaara lammaffaa immoo saatii tokko keessatti profit per hour keessan 15,840 kan koo amma fakkeenyaaf asirra gahee jira keessan kana gad ta'uu danda'a kanaaf iyyuu haala kanaan asirratti kan argineen argaman kanneen keessa bituudhaan kooyinii keessan kaqabdan irraa bituudhaan profit per hour keessan guddifachuudhaan daddaftanii kooyinii kana akka argatan isin ta'e tajaajilaa jechuudha egaa kan hafe kanaan dura isinitti agarsiisee jira bal'inaan akkaataa ittiin namootaaf invaayit gootan akkaataa ittiin chaanaala isaanii yuutuubii isaanii jooyin gochuudhaan amma fakkeenyaaf kan koo hundi isaanii invaayit raayitaayi ta'e jira sababni isaas karaalee kanneen isinitti agarsiisee jira akkaataa ittiin walitti sassaabattan kanneen isinitti agarsiisee irni kan jedhu keessatti jechuudha inni kun kooyinii 1,000,000 akkaataa ittiin argachuu dandeessanii fi akkasumallee exchange irratti akkaataa ittiin walitti sassaabachuu dandeessan taap gochuudhaan jechuudha egaa guutumaan guutuutti karaalee sadii isinitti agarsiisee jira karaalee ittiin kooyinii keessan hamstar kombaatii kanarratti walitti sassaabachuu ni dandeessan aanorraadii 1,010,000 gahee jira isinis kana ol hojjechuu dandeessanii guyyaa guyyaadhaan immoo kooyinii 1,000,000 argachuu ni dandeessanii al tokko jechuudha akkuma irratti isinitti agarsiise kan juun tokko isinitti agarsiisee jira kan juun lama immoo chaanaala kan koo kan telegiraamaa irratti kaardiiwwan sunniin maal maal akka fakkaatan isinitti agarsiisa isin immoo maayinii keessa seentanii kaardiiwwan sunniin barbaadanii ergasii immoo saanduqa kanneen keessatti akka galu ni gootanii ergasii immoo dhageeffata koo 1,000,000 guyyaa boruun ergatanii kaardiiwwan guyyaa boruu sadeen immoo isa kananneeni miti kanneen ala kan ta'edha so kan guyyaa boruu immoo guyyaa boruu kan kaardiiwwan asirratti dhufan jechuudha kan ittiin 1,000,000 ittiin mo'attan kaardiiwwan sanniin chaanaala kan kookan telegiraama rasii maxxansa chaanaala kan kookan telegiraama argachuudhaaf immoo telegiraama keessa erga seentanii booda aati soof maram miidiyaa jedhaatti sarchi godha ergasi immoo ni argattu salphamatti immoo chaanaala kan kookan telegiraama diskiripshinii jala isiniif kaa achirraa argachuu dandeessanii linkii bootii kanaallee warroonni hangammaatti bootii kana irratti investi gochuu yookoon walitti sassaabachuu qarshii hojjechuu hin jalqabin immoo linkii isaa description jala isiniif kaa achirra seenuudhaan qarshii hojjechuu ni dandeessan jechuudha egaa dhaggeeffattoota koo hamstar kombaatiin kun osoo liisti hin ta'in yookaan immoo liisti yeroo ta'etti jechuudha inni gurgurtan kooyinii kana asirratti argamtu kana gara qarshiitti jijjiirratan waan ta'eef liisti osoo hin ta'in kooyinii keessa walitti sassaabadhaadha ergasii immoo gara waalitii keessaniitti jijjiirtanii ergasii gara qarshiitti jijjiirtanii akkaataa itti fayyadamtanillee steppii steppiidhaan isinitti agarsiisaa deema infoormeeshina guutuu chaanaala kan koo kan telegiraama irratti nagoofaadha chaanaala kan koo kan telegiraama immoo linkii isaa diskiriipshinii irra isiniif kaa barroonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba warroonni yuutuub chaanaalii kanaaf fanatatan sabiskiraayib godhaa viidiyoo kana immoo laayik sheer gochuudhaan yoo ta'e keessa hin lakka baraa yeroo garaa barnoota biraatti walitti deebina waraabulaa.